فكات تانو ما تان درد وي إذا نمني بلبل جنة إيجو هرجن سر ربين جوسون لقو ما يابلي سو كتاب غيز الجابر خدر مالتي إنا لله وإنا إليه راجعون يا بلي سولال ميجي سامي الدنيا بكل جبريسا سام فكاتا برجسي تدرب بسوداد إنا لله نينو أكاد كتاتيلا لكتيه كجلا أو على أو أكن ما تريني كبتي ولي قدوم أستاذ يجي كبي أجي بيا وي أستاذ تنانو ملالا يا وجه إني سوميا خني نبيمي سومي ميليشا كبتيه تيادو تنديف تو والله كبيدا وانا سومي ميليشا في دي بنا كنتو ني جواب إيه يو جيني جواب سومي ميليشا في دي بنا تادو تو يا أبليس بابا سو أما هدمي جرابر ما إني فردبورا مرمسي خونو فردبورا قسم فكاتا برخانة بمحمد سمي باسي أنسان يا أبليس خوريو دردوا ما كابوتا إيه شودة كو أبنا يا تي شودة أسا نما كودا فانتين كبني أكاسون تين هاي أوغوزا ريفون تناني بروشتا تاسون جروني أوغوزون جرو واي خيارتي تدياسفورا تياسين رنجروني تامي سمال تاتي يا أبو شودة ما دياسفورا تامي برانا سيار كين سينجي وريفوز أنا أغرتي سياغريو عمري نسي أمتا شانتا ميشاني مخيناني كبدي مناني كبدي مالك مكوانا ركون كبركوتي جاتي عمري في روك لا أمنا أدى سيبا سارة مخيرناني كبدي مناني كبدي غران إسي نما كبه جل ديما أتي ऐसा करते हैं ना तीना आई شودة كاربو نتا उबेते شودة كاربو أنا नाला निसीन जत्ते रखो को मालक भगवानन ini kabdi malle ka kagari kabdi garu jolle ama to kura torba di demi ga difeti an dite mi ga diana ma wagga kura sagali yo khana ga pene ni gadde ma be kadumalle nyoti ko kai fayo jolle ma to kura torba ka to ati gadi zanin eh jolle ma kura torba ka khara mellati tutti yo nyoti nyoti mo maaliif ka jolle ama ta di demi ga di kura torba kura sagal sanin feda jette apa kuma zan ka jejjeba ustaz tiyada kuma zan jejjeba namni maaliif hoti jolleen ni beeyti wanni jolleen lafaa kanaan ama ta kudhan waa hunda beeyti la jolle na faamiin amma jaalallo qofa beeku Baika, jolle na mata kuda torba akka quba kiyya kana Allah daga yo tutte mbeyne male. Ayo ati firra masarte ifsete male nuti amma gurgudda. Hakuda torba kumbar afanin dungate akka jira ajawaan beeyta afanin si cinine hudduu tanaan si iddaa beeyta hudduu tanaan itti maxxana laalakat afanin hoggiqat hay yoo milishaan adda buqqise malee adda buqqoo hubar hakuda torba kun maal taate isiinuu wanti xiqqaa filate نايني وان دبي كبرنا كاسا كتاب الجزم amara kena kenya rogudari zaisin umri siroi urmii sirra bar rakkina sirra guddaa rakkina ijoollee irra guddaa dhiisi way maal taate gaafa kaan akkaan jedhin dhageenye maama bayaan akkamitti yoo bishaan na dhugi jettes ni dhugaate faami bishaan maali bulbulee dhuga bishaan yoo harame allaa toote seen jatta hin tuuta Aintu malik jenan ar-rijalu qawwamun 'ala an-nisa'i anamai manaisi nan narajaba tanimbang age nyumana rakabti malena tanimbang ustadna tanimbang fami khamali pa ayat jamalna kitabul jism ustadna dabasa fi kan diaspora ayat kharamella gadi sanjayin na dabasa filal mila kana nin fure bu malik mila kana de biteno go dubi aboodha gayka miila kanarraa eegalta quba kana dura quba kana cicciniinta hirpha kana xuxuuxxa akka ustaadni gartee muuza nam dura qabsan gartee mi
Achii booda miiluma kanarraa arrabaan gaxee galta. Maaltu na daran? Gaduma de maaltu na darare doolaaraa si darare dhageeffadhu. Rakkina keenyaa irra guddaadha jenne. Jilba kanarra ogii geesse arraba gadheereessu qabda hanga duraa jiran. Si galee? Osuma gaddeemtu arraba kan akka waan namni duuba kanaas haleelee if keessa gabbaafta hanga dhundhuma. Ichi booda maal gaafatta gaa ogii gasseente hanga isiin ol jiijuutti la isiin gubbaasani oh my god keep going baby it's like that jechuu qabdi si galee. Ustaza tibia. Okay, kabuta Esclaim very good. Sinjechu kabdi is akashin sinjetu timat. Esclaim very good. Esclaim man. Esclaim very good. Esclaim very good. Apa barat di sini jole bakar aku tuh tadi apa nurat reisi weh. Ati amma faami rakkina kiyyaa irra guddaadha eega jette booda waan isin godhi jette hunda godhuu qabdu. Saate rakkoon qabu dooraaluma qabaannaan. Ba dooraalli biileenaan. Akkana gaafatu jalteeti bijirti. Bokkaa butarrallee faayoti itti qajeelchee qabi nama amma. Bakka ati waan isheen hunda godhi jette barkaa buttaalla hararra kaayee bara. Ati hoggii funyaanii fi afaan hundaan seete ichi hoggii baate waraabessuma Lakkoofsa siifiin erga lakkoofsa isii mucaan kanaan jaan. Ergiif. Ayyee. Yoo fincaanillee adhugi jettee inni ida. Woy Maachi boo wanni kanaan dalagu wallaahi hin jiru wanni kana. Fincaan xaliilaa mi qaamaanuu dhiqata. Ayna jisa ka. Isin akkamitti jettee? Fincaan diyaasbooraa akka nama Hara biraan deeminaadha. Jaalala qofa beekuu akka jaarstii isaatti wajjin jiraachuu akka jaarsaa. Hara biraan deemina amma. Akka jaarsaa ulaagaa jaarsummaa guutuuf qofa. Aboo kaabuta. Rakkina kiyyaatti irra guddaa wanni ijaan sun. Obboleessa kiyyan taane maallayni diyaasbooraadha waan laafattutti argamu miti dhiifama kaabutaa kiyya. Maaltu na dararee maaree najisaan hin taatu achitti. Hin Obboleessa kiyya kaani. Isiin seeni jennaan ni seeni. Ammoo isiin irra caalechuu keeti ustaz. Lakkii ati dhageeffadhu kaaboo diyaasbooraan qixxeessitaa miti. Maal taate samucaa ni jarjarta. Wallaahi nan caaltoon. Ijoolleen amma albaatirra jarjartii beeyta. Si galee dhageeffadhu. Nan caaltooran. Meena dhageeffadhu haammata si caalu isiin kasirraate harkatti yoo ni kunoo intalti teenyaa mucaa fuutee bira teessu garteemi. Lakkiyaan osoo akkas hin jeen anammata halkanii guyyaa salaatu diyaasbooruma taatee barta halkanii guyyaa laal mucuma sarra binaa kan nutti leelii dhaabbachaa bultuun na harkataa bar. Maagaan ballee isofoonii jennaan isaanii bakti geeja. Dhaabbattee na kadhattu. Adeero wanni isii maallayni isiin boorsaa keessaa ol baaftu bar Joorjii Waashingatamniitu gubbarra jira bara sii gala. Maallaquma qabaattee bar kadhachaa bultiin anu markatuufi. Meena dhageeffadhu amma zamanni akkasitti ta'eeti. Laala amma nuti akka obboleessa si gorsina rabbi si haa milkeessu. Aamen. Amma beerri garaa gurguddaa hundi biyya tanaa nama hiikee nama fixe. Isini gayyaa'uu deema. Wanni gootuu go down yoo siin jette go down jechuu dhageeffadhu wallaaltee keef duuban deebineensi gorsuu jiran akka obboleessatti. Go down. Wai, koi me koi. Ana bareedu, kotto na bareedu. Hai. Aariin wal guura ustaazininis yaaboo Sanamni arshirraa gayyaamu addunyuma tiktookumarra jira kun. Bismillahirrahmanirrahim. Kabuta.
Kaabutta oguta kawanin si tamadu. Kana hunda kawan baka sau mama si ya Mashallah. pudo karora kaba. Lubbu itti jira Ameerikaana. Kana fedhan dolan. Maaliif karoora qaba? Waggaa 30 boodan fuudhuu karoora qabu michoo xiqqoo ganda keenyaa takka michoo xiqqoo ganda keenyaa malee an. Kaabutta ni bagalaa. Faanii bin dhaamsa dhaama kaabutta. Yaa baleessa kiyya. Qoree takka ta nyaata biddeena itti shidanii kanatti ilaa suuga urgooytu hogga nyaanni si biraan achi qotan urgooytan yoo namni si dura harka kaayibee taa hin tolti. Hin toltu. Hin toltu. Tanuma abbaan irraa banatee buusaa bareeddu sana dura ofii isaatiif harka irraa kutateetu irra bareeda beekte. Naam. Deemaa nyaadda Kanaaf maal obboleessa kiyya qaalii faamii kiyya xiqqaatti isaa guddattu ta dubrummaa qabdu laaliiti xixiqqoo takka fuudhiyaa obboleessa kiyya achi booda taayyoo fuudhaa hiikaa yoo ooltellee obboleessa kiyya qalbiin si waswaastu mi'aan gaafa kaan arrabarra si buuta sun hin baddu arrabarra. Anilleen akka kitaabul jismittiin siidhaama. Ayyee. Ta dubrummaa qabdu yoo fuute namni nuu jibbeessi dura godhuu dhiise qabadhu. Sigalee wanni isiin dubrummaan teessuuf. Inna lillahi. Abaa faami kanan dhagahin. Hin dhaga'u anamma kaabuttaa kana kitaabni naan taane kamaama kana qabadha kamaama bira. Kitaabni kaabuttaadha kun beektaa boo hiji. Yaa. Falkhabaru laa tuqbaru eessa geessa. Yaa Eeyotuusa ajjuutan qeebalamtu. Yaal falkhabaru laa tuqbaru illaa bimaarifati sanadii jam. Illaa bimaarifati sanadii. Naam. Kitaabni kaabuttaadha kun yeroo gari yaa'u sanada isaa kana qoratu fe'isaa beektaa kanaafuu isin jedhee. Na'amaan dhugaa laala nu gurree bun tadeessinuma waarsuufi malee ana xiqqoo gana amma waggaa kudha sagaliin jira kana booda waggaa Yabbalasa biyya hin kijibin jaati yabbalasa biyya rakkinumaatiitu ayyoo guddaan haajamsiisa jedhe. Ana akka nama si dura lafu buletti waa siidhaamaa dhageeffadhu. Ayyee akkana dhaabina. Dubrummaa jechuun waan sakandii takka jennaan kuttu. No. Mee dhageeffadhu. Niin fitan. Dhaabbat. Waan sekoondii miti. Way niin fitan dhaha. Faami. Isi warri beektanii maaqa. Faami. Dubrummaa naa beekaa dhageeffadhu. Faami naa siimaa kootu. Ayyee ustaas. Kaabuttaan ka faranjii beeka malee ta Oromoo tana yoo beekaa miti dhaggeeffadhu. Na'am. Obboleessa kiyya qaalii dubrummaa jechuun useelaa jedhaniin deema. Aloo. Jimaa Usaylatu minal jiiraan. mana eessa gaas? Dubrummaa. Oke, coba tadi aja cerita dulu, Pak. Bakka jima benar, Pak. Tabo, hasa. Doolaarri kun jiruuteeti sirraa jijjiira yaa mucaa dubrummaan jiruu sirraa jijjiirtu na dhageeffadhu warra dubrummaa fudhatanii mee dhageeffadhu wayinsii maa dhageeffadhu dubrummaa jiruu namarraa jijjiirte gartee ati mee naayim maa kun haji qaasim beekame haji harbaa'uun beeku mee dhageeffadhu Kammatti beeruma diyaaspooratu angana si kadhannaa bu'aati. Wey. Anamatti taleellii dhaabbatteera kanatti yoo taate qofa taleellii mucumata rabbinaa kan nuti yoo. Biyya tana inni dalagataan dhaabbatu dhageeffadhu. Namni dalagarra jira. Haatee dhaabbachuu qabdi eegataa eega ayi baay'ee. Naa jechaa baraatiin kun bar. Yeroo dhaabbatu. Aniin kun irra caalaa namaatii bar kaabutta. Intala muwazzinaan laallan. Aboo intala kun namatti teessu tana sii kennine ati tana fuudhi diyaasporaan taatu. Diyaasporaa fuudhuudhaaf waa shaniin lafa sii haa dura ganama halkan akka gaarii dha'uu qabda. Oh my God, yes, keep going baby like that. Yes, jettee waywaachisu qabda. Takka jii qabadhu. La jalaa utaaltee isii gaggabdee jirtu tana breakfastii
ganama kaatee nyaata godhu qabda. Lama jetteemi. Sadaffaa paantii isii walii qabdee miicu qabda guututti gana. Osoon isiin hirribaan kaan. Afraffaa shaawara nayxee mataa haawiyaa gootee fi massaashii gootee fi shittoo tana gosa addaa dibdee fi huccuu isiin sirraa feetu uffattee tan ati irraa feetu uffachuu qabda. Afraffaa shanaffarraan wallahi qabri haasentu deemtee qabri haasentu. Qabri si haa galchuun juu dhageeffadhu. Ammaasis makiinaa maali dilli kun duuba mucaan gabra. Allahu akbar kabira inna lillahi inna ilaihi raji'un jirti jaartii ishee. Atummaan diya bakka ta'eef wallahi qabri haa galtu yoo akkas Baraan jettai. akkasumaan ta'u jira waan keessa jirruun siimu jira yaa. Neeffamumaan godhe. Ani fiitti jirtee bujjirtaasi. Dhageeffadhu nuus siima. Orienteeshina sii kennu jirra bilaashitti farajjiin maallaqaan sii kenniti. Way filattee dhufta. Ammas goodaa'uun jechuun arraabi jechuudha. Goodaa'uun ammaan siima goodaa'uun jechuun arraabi. Goodaa'uun naan jettu. Jecha safuu kanaa kana dhaabi deeme bakka kaabuttaa deemeen. Way kun kuteewu maraataa. Abooda gudaratitti haase. Jecha safuu kanaanis kan ta'u haa jechi kanaan ta'u waan akkana haasa'uun hin ta'u miidiirra jiraar. Ay mucaani baareessitanii mal maali dilli kun qiyaamaan dilli kun akka harraaftu Akkaan addunyaani fuudhee deemtaati kaabuttaa akkaan hin fuune hin fuudhu kun hiika siifin ka haddakkaan hin fuune ganaayi. Faayoo fi azeebee keeysaa sin lallabu. Azeebaa. Haa. Azaba. Anan jamaaf hin jee isin moqobalchiisuuf hin jaa malee wallahi irraa qabaadheetii mi gudarii yoo dhugat deebine. Wallahi. Allakki isin moqobalchiisuuf akkuma isin kofaltaniif malee wallahi. Yaadde eenyurra fi'uu yaalii gootan isin harree Ameerikaa dulloomte. Waan inni siin jahu kana gootee yoo kana godhuu baatte feestaala gurraachaan. Haraam rabbisi godha. Wallahi feestaala. Feestaala gurraachaan ulaa duraa huccuu ta'e fudhatta. Yoo Nuti bakka irraa oole hin fuudhu bakka irraa hin fuudhu bakka dhiise bakka dhiise. Nuti harraaftuuni harkattaa dila kana godhurra. miskiintitti karaarra teessee loonsiisii wajji gurgurattu karaa irraa laalladhu. kanaan haalaalletti giniin deema. akkas Laata wajji harkattanii si ilaala malee ayi maali mashakkaan dilli kun bar waa hedduu himanii. ta'u Karaarra teessee loonsiisii wajji gurgurtu laalladhu qalbiin dheeratini olluma keeti. ta'u Intala Ila safuu amma beeku. akkana kun eekkasi bareeda. ta'u ati jabbii cakirraa hiitu isin nyaataan si jala fiidu sallalladhu. Bakka ciqilee ati jirtutti makarajaa mataarra kaattee fiddu san irra wayyaa sitti obboleessa biyyaa. San irra wayyaa akka Miskiinummaa keessaa hin baha jettee azaaba keessan dhaabbatti. Ta'oggii wajji rafuu yaatan lambaan irraa dhaamsi kaa'ish. Anumduu namni na harkuun fedhu siin jettu sallalladhu. Afoo gubbaa osatti waan akkanaa naasa'ini mana ustaazaa jirtaa wayi. Aboo ustaanni kuteeti hanga inni addeebi'u manni kakee hin baatee dhageeffadhu. Jecha safuu naasa'ini annaas wajjin haasa'uun jecha kanaa. So ati ma diyaaspooraan si dhagahe ati wayi biyya jirtaa fi. Biyyeen jira kaan Itoophiyaan jira. Boodee mati biyyan jirtu ijoollee biyya jirtutti hin balleessini. Diyaaspooraan amma biyya dhaquun fedhu yoo Ati kaafumaa biyya jirta malee biyya jirtu ijoollee biyyaa Deemati ati suudii jirta suudiin jira ji akka umma ijoolleen biyyaa chaansiin hin duraan cufamne. Amma nama 11 fi inti keetamure beera gurguddaa kana gayyaa'ee ijoollee fuudhu deemu. Hiree ijoollee tanaan balleessuu deemtaa barat. Hayi. Hin arraabu jaasaa gudar. Way. Awus jecha kanaan jee wallahi ni deeman deeme bakka. Awwayin horiidhaa jaabar sheeka awwayin horiidhaa jaabar sa'uma horiin hin garree hoggii dubri fincaanu jala dhaqee fuuffatan garree jiboonni waan horiin beeku. Sayyaa deeme bakka. Sumaa jecha deeme kaabbuttaa mana kanaa deeme. Waan horiin beeku hin beeku kun. Kutee wallahi mucaa kuchiifte kaabuttaa deebise amma. Deettira ni qabda. Rabbuu isan deebisini gaay. Namni arraabu juumo. Adeemuri. Hayi silaa maalirraa godha mucaan ijoolleedha riiriyaa isaa laallatee xiqqoo fuudhee waliin harkatan.
Maal godhaa duba dilee ittiin ta'e. Okay, Mucaan dura bar Faayo Maal- adda sarara guddoodha mucaarra. dura bar mucaan dura waan dila waan ati himte san dila san quban Faayo qabu. ati naasii jira jirree mucaadha. Horma naasii fittee dubaani tasgabbeessire nuti ijoollee keenya dubaani guddoo miti haa horii sin qabu nama guddaa sii miti haa akkasitti miti. Ijoolleen halkan rabbii bi horiin fedhu amma mucaan harkee jira bar wanti horii qabu bar mashakka qabdi mucaan mashakkaan danda'u jee bar amma tajaajila fedha Dila san bar. tajaajila fedha miila kana hundarraa dhiibdee Haa buttaan bar ni yaachisee bar mucaa waa hedduu itti waa kudha afur moo maal itti hime duba mucaan daa'imaa ganaa dila kana baadhatee dande'a duuda kutuu aboo daa'ima deemtu. isa caalaatti ka kun horoo isaa tajaajilu jiru na dhageeffadhu siifiin hima naat siima laal amma dhalaa jechuun Kun jabaate duraanuu cime ispoortii hunda dalageetiif jabaate duba kun mucaan isin ati mataan kee tajaajilan feetu faayo naa himime jaarsi kee akkasi hababbamuun feetu ani fiifiin tajaajila kaanulachuu wal tajaajilaga. wal namuu tajaajila fedha san gubbaan sii doolaara qabdu laale kaati qotee bulaa amma doolaaraan fuutee fidde kana akka gabratti miila kana hunda massaaj si godhuu qaba qeensa sii tolchuu qaba rifeensa sii haawiyaa godhuu qaba sigale shittoo abu yamanii Akkas taanaan kaabbutaan Ameerikaa dhaqeetiin dalagadhee mucaa keetitti heerumuu ta'a akkam taate. akkasi maallaqa baannaan abbaa feete fuuta mucaa kiyyaa fuuta manii tokko jetti faranjiin maallaqinaa dubbatu jetti sigale hay Akkas taanaan niin deemana eega mucaan keenuma jira hangaanan dhufu dhaqee deemee dooraala ta'ee miiliyeenara ta'ee hangaana si deebi'u. amma kana beerri diyaaspooraa kana ijoolleedha jettuun kana irraa hunkaanne mukaanuu garangalchan sigale meeqaa jira khalaa'ina dhaabbatee sheekanaa Hussein dhaqee kun hajjii dhaqee umraa dhaqee yaa rabbi dullattuma takka diyaaspooraa na fidi jee eeggachuu jiru sigale hay ummanni maas wanni biyyatti gaddeemee heerumuu fedhuuf hafuura fudhachuu fedha nama isii tajaajiluu fedha nama gurrarraa Dalagaa dadhabsiisee ji. na dhageeffadhu nama gurrarraa itti iyyuun fedhu nama isii Duraa haa fudhachuuf xoorataa baanii dhufaniimi. xorataa baanii dhufan Akkas shittoo taanaan sigale hay niin tajaajila akkas taana. Akka muusatti irraa solloositee afaan darbachuu qabda jetteen. No niin tajaajilan jee maleeyan shukkuumee faa. ifiifuun hin tajaajila jettee laa mucaa miskiintichan tajaajilin jettee ariite mee laalaa buleessa kiyya wayii dhabbii ifiifuu Jechi tajaajilu maallaqa qabu dooraala qabaa miti. doolaara qaba kaa hay Dhufee haana fuudhu kaaniin tajaajilaa niin tajaajila gizeen jawu akka hundaa miti kaa. woy akka hundaa miti ammaas diyaasporaan ifaa dhaamaa keessan namaa wajjira fuun fedhu akka biyya teenyaa san intala mayram ifaan duraa dhaamsa karabisa daadhu yaa bara hugii fi kaafate si akkas seen hin jirtu si galee ifaa qabsiiftanii maal jettanii kitaabul jismi kana hunda wal naanneessitanii ichi booda laal si galee Yoo shushubamee si jumaaniin harka. way hugii inni oh my god juusa atis oh my goodness jechuu qabda si galee hugii Astagfirullah yetti ya Rabbi. Amma bara orientation asii kennu jirra bilaashitti jirra. Kana fuudhu san guddaa eegate bakka ani nyaatumaan godhaa fi waanuma inni fedhuun godhaaf malee waan biraa. Nyaata asii hundabni lam magdaanus kun doolaara 3 qofa quufee gala jaarsisii galee. Doolaara 3 siin jee. Ati bar maallaqa guddaa usib baase. So nyaanni ati gootuuf tan inni sirraa gammadu hin jiru wanni ati nyaattu waan birooti jedhe. Miilaa uniin dhiqeessiyochi nageesse yoo as dhufe giin hin tajaajilu. Akkan dura bareechitti miila dhiiteeti eega ulfooyte booda eega lamaa sadi dhalte booda asi fida. Duba kadhaluu miti kaan dalleen heeruma. Akkana taanaan cidhaan cafa qire akka sangaa biyyoo. Guddaa waggaa guddatees numa dhala. Akkana diyaaspooraan hanga irraa lubbuu keessaa fuudhuun ni dhala. Bargar nyaatee jira. Akkamiin ilaaltamma? Achi nageessaa mi garuu?
Oggiin dhufe mas geeleen ta'e yoo bira teessee sinaafuu qabdammaa cal jettee geelee jechuun qabdu. Mara sii gootan taalati. Marre meechii abbaa mata kottu asiin ta'a abbaa madiin jettuun ammaas maqaan ciina abalu jettaallaa inni akka ilmoo qabutti filaalu oggii si bira taa'u sii galee. Adeeroon jaanka. No adeero ay boona balleessite ga be jettaalla be sii galee. Be jechuun kan inni akka ilmootii jaalladhu jechuudha sii galee. Ilmootii caalaa jechuudha sii galee. Sanirra yoo beebi ettani wayyu kabuta. No baby ni baby jechuu bar qotee bulaa waliin jaa be jaansii galee hariifni biyya tanatti immoo gurraachi biyya tanaa be jaansii baby jechuudha sii galee. Oromoon garuu baby waliin jette asitti illee akkasii be jaansii galee uummanni hariif. Waan inni siimu tana maal